Oromummaa teessan gadi lakkisina. Oromiyaa irratti abbaa ta'uu yoo barbaadan karaan takkittii qofa kijibni biraan barbaachisu. Karaa Oromummaati. Karaa obbolummaa Oromummaati. Ajjeesuu danda'u sochii kana. Namoota ajjeesuu danda'u. Never. Akka ifaasan arguttiin arga. Uummanni keenya bakka garaasaa san numa ga'a. Hanna wayyaanee wajjin godhaniif dhiisaaf yakka ajjeechaa nama keenya kolaasu wayyaanee wajjin godhaniif dhiisaaf jedhee kan uummata Oromoo kadhate ana. Yakka kaleessaatiif dhiifneefirra. Qondaalota mootummaa hundaaf yakka irratti akka hin dabalinaa. You will be defeated again. Ni lubbuudhaan jiraannee arguu dhabuu dandeenya. Never garuu dhaloota Oromoo kana ufduba deebisuun hin danda'amu. Yakka kaleessaatiif ummanni irraanfachuu illee baatu isiniif dhiiseera. Waaqa keessan gaafadhaa isiniif haa dhiisu. Yakka biraa irratti hin dabalinaa, dhiiga biraa irratti hin jiiksinaa.